Qoonqoo nyaattee ganamaan tana? Nyaadde. Quuftee? Bakka karaan sitti abartiiti. Kun ati gisee dhuftee horii gisee ijaabtarree. Mataanis dhiyaatteemi? Ummi waan hin qalamaan bitadhu nama. Yaa ilma kiyya waan qabuuti. Mee rabbumaa rabbummaan gatanaa baasu mee deemamu ijoolluma irraa fudhadhu. Haa bakka. Abshitaa bakka keessaa waan. Giseen kottu ayaa? Kumaa yaadin ayaa? Mucaan sanii ture eessuma kute. Beene akka mucaan sun bakka itti kute Hai, ijoollee hai, achi. Yaa rabbi naguma naaf fidu. Hai, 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 laal. Mucaan keessan ijoollee hojii daftara facaasanii kutan. Eessa kutan? Asiin kun makiinaa qoranii asiin gadoo tana kutan suutii yaana jaani. Mee wallahi. Wallahi. Eenyumaa sii mee ilma kiyya. Kunoo karaa irratti harka ijoollee wal gurratti duraa ta'u lama barattu hundi kutte. Qabxii barumsa feenu jaani. Dantaa akka rabbi isin godhe. Sulaan osoo qixxooytanii maal argitanii mee osoo inni cibe. Hayyaa isinii Karaa irratti deema jee kutee wayi wayi abbaa mammataa. Ala. Way silaan qarshii takka deebi way akka mucaan kiyya gadu raawwata yaa rabbii kiyyee. Way yaa rabbii kiyya tanatumaan naa baase yaa kaaliq. Way abbaa mamma mee du'aa'uma godhii namatti simii du'aa'uma godhaame waan goonu hin qabnu qarshii taatu hin qabnu qarshii meeqa fiti ergaa jaandii roomman ta'a. Hin beekne akkam yaa. Mee firraa gurbaa kana bira dhaqu. Ee mee deem dhaqi. Aya. Warra mana. Oo seera. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaami. Nagaa. Fayyaadha. Hayyaa. Hai. Nagaa. Nagaa. Ana adabaan bagees gara jira. Hai. Asii haadha Mahammad isa. Barsi ziyaaruun qabaa wayaa. Fayyaadha. Nagaa. Nagaami. Haa nagaa. Yaa mucaan nu kute jaanka. Ee barra akkasittiin ganama naa dhagee. Aya. Akkasittiin barra. Yaa qarshii 400 argaa argin bishaanitti gattee file jaanii mee yaa namni kun waa jabtuun fuula namaa nama dhaabtu laaftuun yaa mee nu gargaara qarshii 400. 400. Ati 400. Ni dhaaltamoo dachii dhiittee na baatu moo horiif dura qabdu. Way yaa mucaan kiyya naa baanaan bara maantanaan si'a fidaa. Deem narraa. Ay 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 maal irraa qabdaa nu deem deem. Milkiin dhufte. Gurbaan falfalan birraa naarii. Akkam jee firraa seeri. Way qabuu deem birraa seenaa. Ayii wayi laaftuu waa fuula namaa nama dhaabdu. Rabbumaa jira deebitu rabbi silaa rabbi rabbuma kana waa rabbi irraa hin dhabnu. Mee du'aa umma godhaaya. Ayyaa. Aya mee. Hello. Hello amma. Eenyusa? Ana mucaa keeti. Maatte. Amma bee. Suutichi bee. Wallahi. Bee waa takka yaadin ammaan tana ummaati yaani si yaadin jeen. Duruun baate. Ee. Oolma kiyya laaffatte sirrumaa laaffatte gaa. Ee. Ayyaa maashaallah baga rabbi nagaan si geesse. Isiin akkas akkasitti isin dhaadatu sana illee hin. Ayyaa. Ayyaa. Haadha Muhammad. Mucaan bee jaanii arsuuti. Wallahi. Wallahi. Inni way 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 bakka du'aan ta'in wakee balamta ka'a. Way salaan ganaa rabbi kadhanne way rabbi keenya irraa dhabna. Hin dhabnu akkam. Alhamdulillah yaa baga rabbi nagaan baase. Way ah. Tililiu tililiu tililiu. Hello. Hello maallaqa mana baankii deemuu qarshii 400 jiin ummaadha. Duruun argite. Ee. Ayyaa mucaa maali gaa bakka maallaqaa taa'u jirta? Ee. Oo rabbi bashaqsitti haa godhu. Amiin amiin. Haadha Muhammad. Mucaan duruun hin qarshii 400 ergee jaar. Wallahi. Wallahi deemee baankii fuudhi. Maashaallah yaa niin fuudha. Ayyaa. Abbaa Muhammad. Yaa. Mucaan sana immoo kuteemi. Ee. Bakka amma kaagazee inni maallaqa erge maallaqa irra facaamu ture. Dalagaa takkaan humnee mana tokko zaaraa beekam jettanii. Ayyee ni taati. Hai hai hai. Uummata warra ollaan kiyya kunsa mucaa suutii bee wallahi akkuma boorsaa qabate harkatti. Ay bakka ammaan tana kai baasiyaa. Bakka ani hin deemaa. Ayyaa. Angasuma osuma ta'a egaa. Ayyaa. Meerra neetwoorkiin hin jiru fakkaatti. Maal dhufe alhamdulillah. Dal. Haadha namaa intallaan hin dhamaa. Jalsumaa fi adirtuu miti. Dhalaa kana na godhe. Maammed. Dhalaa kana na godhe. Amma dhufe. Numaan qabaladhaa iyyee. Dhuftee jirta. Gurbaan san kaakaran na qabeeti hin qaanfatu deengatti. Kami gaa? Kami? Gurbaa falfalticha gurbaa sollaqaa mana kanaa san kaa. Ayii akka qilleensi fuudhu sani. Sana kaa bubbee uduraa san. Ayyaa san garuu gaa ni argaa waadaa san. Wallaahi rabbiin nu haa agarsiisu. Ayyaa. Mee mana sanitti ol baanaatiif. Ayyaa mana tolchanii jiranii har'a amma har'aan tan irraa fixanii. Haa bakka atti galla. Wayin akka miskiine. An akka kutaan warra gara isaa mana galani. Mucaan tujjaarri mataa irree kaawwalitti miskii dhangaddaan tana miskiin hoytee dhuftee fuula kiyya dhaabbatte. Wayi silaan Ferrari wayin akkana ta'a. Ati akkasanitti salaawachuu qayya haa boodii qayyara tagzee wanta footo. Wayi miskiina anji. Bakka mucaan eega erge booda iyyee rakkoon qabu anis anis fuula isaanii dhaabbadhee ittiin akka isaan jaalladha. Dililu dililu dililu. Hello. Yoo. Maali itti goona kanoo nu ergisa sanuun finne nuti ammaan tana. Fooqii finfinne jaarra. Ayyaa dhaqeetiin fuudha. Ayyaa. Mucaan ammaas qarshii 360,000 argee fooqii finfinnee naa jaalaadha. Wallaahi. Wallaahi. Bakka yaa mucaan kun amma madartaraatiifi. Firraa erginaa fi firraa bakka alatti binneeti ni aane bakka torban tokko booda. Ayyaa maallaqaan baasee dhufa. Jimaa ganamaa jira jimaa fan kaatteessa. Hin kaayyanne akkam. Amma araaraadhaan maallaqa hin darbine gurbaan kun hattu ammallee dhiifne jedhani. Maallaqa kee jabeeffadhu kottu ayaa. Ayyee. Gara gabaa gamana laalaa deema. Ayyee. Ammoo maallaqa san darbitee laal waliin si baasee fi wanti gurbaan waliin ari'u ta'an. Ayyee. Mucaan itti laffee akka fitu jiru wayii beektaa ammaati. Hin beeku akka waan. Itti laffee fitu jira maallaqa isaa jabeessi likkitti fitiif. Ayyee. Torban tokko booda yaanee dachii binnee bakka ijaarraaf. Takka amma dachii binne moo amma bakka fooquma binneef. Amma qulfuma binnaa ayyee baaseetiin dhufa. Haaya bakka yaa bakka adeema yaa. Ayyee. Adeemta. Ee ammaan tana deemeetiin baasee dhufa. Haa gurbaa kana biraa firraa eegi hattuun jabeessi. Wayin akkana miskiine. Maallaqa namaa darbitee ammoo sin dhiisu. Ayyee. Haaya deemnee yaa rabbi gaa. Wayin akka miskiine. Yaa rabbi nagaan fidi gurbaan rabbi afaan isaa akka yaa rabbi yaa rabbi. Yaa rabbi lafaatiin mucaan jaarne yaa rabbi lafatti hin eegin yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi sumaa. Wayin akka miskiine wayi. Numaan baasaa miskiinummaa kanaanis. Ateetiin baasuudha. Yaa rabbi nagaan na lafaatiin mucaan yaa rabbi hin balleessin. Yaa rabbi lafaatiin mucaan ijaan balleessin yaa rabbi. Kottu kan jaarsa tokko. Maata na dubbifte. Siin dubbisee rabbi. Ayyee. Nagaasa. Nagaame. Zamana abbaa mucaa suutii ba'e kana akkuma ejjettan gaa. Ee bar mucaan akkanuma maallaqa daayidaayes godha. Akkasii. Ee. Hayyee hayyee jiraadha. Ayyee. Maallaqa baaseetiin jira dhufeetiin jira. Gurbaa sanii wayii wal agartani. Mucaa wal argineetu mana dubbisee na biroo dabree kam. Wayii maallaqa nu argu jiratteeni. Hin jenne maallaqa daayidaayii godhu jira malee nu argaatti hin dubban. Daayidaayii godhu jirachuun maaliifoo? Daayidaayii godhu jira jechuun bakka dalagu jira. Maaliif itti himte yaa mucaa mee yaa gurbaa maaliif namatti himtati? Bar nu ergu jiraatti himneera akkasuma. Akka mucaan kun atis hin feetuumi akka mucaan kun galma ga'u hin feetuumi mucaan si'acha. Lakiin hin fadhaadha maammat. Tanaanuma irra qayse. Haaya Ayyaa. haaya abbaa maamma. Silkiillee teeknoo xiqqoon argan deekam. Hello. Laasii mi'aaree kanaatiitti si bilbileen. Bakki inni irraa fi ijaarsa dullacha totorraasan. Achirraa hin qaxargifadhe ati isuma maallaqa baase silaan maallaqa sun baase ati fuufuu kolkoleessan maraachuun ooltu. Maallaqa laala jaarsi amma mucaan eega suutii beekana mucaan akkinaan jee bakka giseen dubbisu akkuma nama dubbisuutiin silkii harkaa fudhayte. Mucaan kiyya jee maallaqa akka ta'es daayidaayi godhu jira jee daayidaayiin garuu naan galle wallee as ta'u ulaansaa daayidaayini Akka waan bakka maallaqa kana dafee wal jalaa sargu akkasuma fakkaata ati ati dhiisi uummata kana nuti galmanuma keenya nuti hattummaan teenyaa nu baafti. Ayyee ayyee. Haay maji. Silkii miti mee abbaa mucaaratti hin bilbila. Silkiin eessa qotte? Yaa gurbaa ganamaa kana jimaa afaan kaadhu isheen hin jenne. Oo jimaa afaan hin kaanne meedhaaf boorsaa kana keessaan laala. Barsiif beekaan akkas hin jaatu. Soba seetee guddeen akkas hin joosa. Maallaqa cinaallee hin jirtu. Haay mucaan iddoon ganamaan kana wanti isin dubbisa jiru maallaquma kana silkuma tanaa achi na jalatti ittiin. Gurbaa sun maqaa sanatti firraa eegis hin deemu hin jenne. Ammaa tana dhiisi silkiin dandaasiiti. Haaya amma silkiin bakka ani binnaati. Amma kana finfinnee yaadni dachii binnaan bicaadha. Ayyaa ammaan tana. Haaya. Asumaan gayyaa wal cinaa. Tujjaaran tujjaaran haay tujjaaran qabe qabe.